We support it. Jalmaro. Tanzania. We support. Jawar Mohammed. We support. Marara Gujina. We support. Bakale Garba. We support. Oromo Liberation Front. We support. Oromo Liberation Army. We need justice. We need freedom. Free Jawar Mohammed. Free Bakale Garba. Free Jawar Mohammed. Justice for Hachalu. We need justice. We need freedom. We need justice. We need freedom. We need justice. We need freedom. Down. We need justice. We need freedom. We need justice. We need freedom. Free all of our political prisoners. We need justice. We need freedom. Free Jawar Mohammed. Free Bakale Garba. Free Ganasa Ayana. Free Oromo. Free Oromo.
Oromia. Free Oromia. Free Wakonole. Free Wakonole. Free Benya. Free Benya. Free Benya. Free Benya. Free Daud Abdata. Free Daud Abdata. Free Mikael Boran. Free Mikael Boran. Free all Oromo political prisoners. Free all Oromo political prisoners. Oromian. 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 Kanoromot. Kanoromot. Oromian. Oromian. Kanoromot. Kanoromot. Mirga Babi Yuma. Mirga Babi Yuma. Nuva Kabajam. Nuva Kabajam. Mirga Babi Yuma. Mirga Babi Yuma. Nuva Kabajam. Nuva Kabajam. Abi. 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 Aku akan lupa lagi su. Aku akan lupa lagi su. Abi. Abi. Aku akan lupa lagi su. Aku akan lupa lagi su. Adane Chabebe. Adane Chabebe. Makanum Budu. Makanum Budu. Sobduna. Sobduna. Ajaru Galabate. Ajaru Galabate. Ajaru Awante. Ajaru Awante. Kada. Jawar Mohammed. Free Jawar Mohammed. Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Down, down, down. Down, down, Habibi. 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 Down, down, Free. Free Jawar Mohammed. Free Jawar Mohammed. Free Hamza Borana. Free Hamza Borana. Free Hamza Borana. Free Hamza Borana. Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Free Bakala Garba. Free Shamsuddin. tamsaasa kallattii kan biraati kasla addana jalatti keessa sababa networkiitiin Stop genocide in Oromia. Justice for Ajalu. Free all political prisoners. Free all political prisoners.
hordoftoota feesbuukii kanaa amma ammaatti qeerroon bilisummaa Oromoo sagalee isaa karaa naamusa qabeessaan dabarfachaa jira malee nam tokko iyyuu dhagaa kaasaa hin jiru, nam tokko lola kaasaa hin jiru. Dhugaa uummata Oromoo fi gaaffii uummata Oromoo dabarsaa jiran. Inni kun immoo mootummaadhaafis ta'ee mootummaa Itoophiyaafis haa ta'u mootummaa wal ta'an kan addunyaadhaaf ifa haa ba'u haa beekanidha malee wantoota biraa tokko iyyuu hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf Jawaar Mohaammed faa Baqqalaa Garbaan faa otoo hin jiraanne jijjiiramni kun dhufuu akka hin dandeenye namni kamuu raggaadha. Kanaaf shir waliif gochuun waliif qooduudhaan tamsaasa kallattii kana irratti rakkoon tokkollee akka hin jiraanne hubachuu beekuu qabdan. Sagalee qofaatiin
siyaasaa. Hidhamtoonni siyaasaa hayyuu Oromooti. Egaa qeerroon bakka garaa garaatti wal qixee gaaffii isaa gaafachaa jira. Gara gadis gara kanas jira jechaadha. Kun sagalee kofii sagalee bilisummaa. Oromoo dhugaa qaba. Oromoo gaaffii qaba. Gaaffiin Oromoo yoo deebi'e Itoophiyaan nagaadha. Yoo Oromoo nagaan taane Itoophiyaan nagaa ta'uu dandeessu. Yoo Oromoon dhugaasaa hin arganne persentiin yoo hin deeffanne beekuu qaba. Isa kana mootummaan beekuu qaba. Achi bira deemnaa lafa kun sagalee qeerroo horaa Finfinneerraati. Waa'ee jaanurree waa'ee qabsoo muuxannoo maal dubbatu? Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo hora Finfinneeti. Egaa akkuma beekamu ayyaana irreechaa irratti qeerroon Oromoo yeroo hundaa gaaffii qabuu fi kallattii siyaasaa qabu yeroo dabarfatu ta'a. Isa kana keessatti immoo tamsaasa kallattii qeerroon bilisummaa Oromoo waa'ee qabsoo uummata Oromoo fi waa'ee uummata keenyaa kan dabarsaa jirudha ta'a. Egaa hordoftoota keenya qeerroon bilisummaa Oromoo amma kallattiidhaan sagalee isaa dabarfachaa jira. Jaalmarroon hoogganaa keenya Abiyyi qabsoo uummata Oromoo maseensee jedhanii dabarfachaa jiru sagalee isaanii akkuma argaa jirtanii. Anaafis sagaleen isaanii sagalee kooti kanaafan isinii dabarsan. Egaa hordoftoota keenya amma qeerroon bilisummaa Oromoo sagalee isaanii tamsaasa kallattiidhaan kan dhaga'attanii mootummaa jiru illee uummata Oromoo nama seensi dabalatanii kanaaf egaa amma immoo waa'ee artistii keenya baay'ee jaalatamaa fi kabajamaa ta'e Dhugaa Haacaaluu Hundeessaa akka mul'atu mootummaan Abiyyi Ahmed illee akka dhugaa kana baasu dabarfachaa jiranii. Egaa
አሁንስ ቄሮ ድምፁን በአማርኛ እያስተላለፈ ነው። እንግዲህ የአብይ መንግስት አይገዛንም፣ የኦሮሞን ትግል አከሸፈ፣ የሃጫሉ እውነትም ደበቀና ትግሉን አጨናግፎታል በሚል እያስተላለፉ ነው። እንግዲህ አሁን ደግሞ ስለ እነ ጀዋር መሐመድና በቀለ ገርባ እንዲፈቱና መፍታቸው እንዲከበር እያስተላለፉ ነው። እንግዲህ ይኸው አሁን የምንገኘው ሚዲያ ፊት ለፊት ነው፣ ካሜራ ፊት ለፊት ነው። እውነት በጣም ትልቅ መልእክት ያለው ድምጽ ነው። ትልቅ መልእክት ያለው የቄሮ ድምጽ ነው። እንግዲህ አሁን በዚህ ሰዓት ደግሞ ስለ ሃጫሉን እውነት ይፋ እንዲወጣና መንግስት ገሎታል ተብሎ ስለሚወራ ይሄ ነገር በግልጽ ይኸው በአደባባይ ቄሮ መብቱን እየጠየቀ ነው። ለሃጫሉ ደግሞ ጀስቲስ ይሁን ብሎ እየጠየቀ ነው። እንግዲህ አሁን ደግሞ ፍሪ ጀዋር መሐመድ እየተባለ ነው። እንግዲህ ለኔም ድምጽ ነው። Yo amma kanammoo ilaalaa jiranii akkuma argaa jirtan humnoonni addaa poolisii Oromiyaallee callisanii dhaggeeffachuu jiran. Kanaaf gaaffiin kun dhugaa taati jecha. Egaa ammammoo abdii qaban abdii waraana bilisummaa Oromoo irraa qaban qawween jaalmarroo bilisa nu baasaa dhugaa keenya nuuf falmaa dhugaa keenya nuuf deebisaa jechaa jiranii. Egaa gaafaruutti baay'ee kaasee qabsoon uummata Oromoo yeroo baay'ee namoota saafii galtootaan kan fashalaa'aa turee fi amma immoo qabsoon qeerroodhaan tuttuqamu kun waan salphaatti kan laalamu miti. Dhugumaan qeerroon sagalee isaa dhaggeeffachuutti jira. Warreen hidhaman haa hiikaman jechaa የታሰሩ ሰዎች ይፈቱ። ይሄ ድምጻችን ነው። እውነት ነው። ይሄ ድብቅ ነው። namoonni yakkaan hidhaman sobaan hidhaman kanneen akka Jawaar kanneen akka Baqqalaa Garbaa haa ba'an haa hiikaman isaan warra Oromoof dhukkubsatanidha warra dhugaa Oromoo ifatti baasanidha hidhamuu hin qaban kan jedhu ergaa isaanii dabarfachaa jiru qeerroon. Egaa jaalala qabsoo bilisummaa fi waraana bilisummaaf qaban ibsachaa jiru. Egaa Jawaar mana hidhaa taa'ee walitti hidhamuu hin barbaannu sagaleen keenya nuufaa dhagahamu addunyaan haa beeku jechaa jiranii. Jawaariin
waggoota shanan arfan kana duraa qabsoo Oromoo akka hin taanetti bakka guddaa yeroo gahetti dhalattoonni Oromoo kan akka Abiy Ahimedii fi ammaa keessa turanii qabsoo uummata Oromoo irratti deebisan qabsoo sana masiisanii qabsoon sun yeroo hora Finfinnee hora jalqabaa hora aadaa irratti sagalee guddaadhaan indagana yookaan jira jechaadha. Uummanni kamiyyuu kan uummanni Oromoo gargaarsa eenyuyyuu hin barbaadu. Uummata gaafa Afrikaa dursuu danda'u uummata guddaadha jedhanii sagalee isaanii ibsaa jiran. Egaa kun tamsaasa kallattii kan Feesbuukii kiyyaa kan isinii darbaa jirudha. Yaadaa fi miira keessan asirratti ibsachuu dandeessu. Namoonni baay'ee koomentii gochaa jirtanii sheer walii gootanii amma kallattiidhaan bakka malkaa Finfinnee irraa waan darbaa jiru waliin ga'uu dandeessan jecha. Ela kunoo sa'aatii kanatti immoo yaadannoo sammuu gochaa jiranii Haacaaluudhaaf yaadannoo sammuu Haacaaluudhaaf du'a Haacaaluu Hundeessaaf yaadannoo sammuu taasifamaa jirudha. Yaadannoon sammuu kun immoo sa'aatii kanatti gadi taa'anii yeroo itti du'a obboleessa keenya Haacaaluu itti yaadachaa jirrudha. Sa'aatiin kun sa'aatii itti du'a obboleessa keenya Haacaaluu yaadatanii ka'anii jiran. Sheer gochuudhaan akka waliif dabarsitan. Egaa wanti hunduma caalaa nama gammachiisu du'a obboleessa keenya jaalatamaa fi artistii guddicha Haacaaluu Hundeessaa kallattiidhaan ibsachuu isaaniitti qeerroo bilisummaa Oromoo baay'een galateeffadha. Keessumattuu sagaleen qeerroo kun bilisummaa uummata Oromoof eenyuyyuu deeggarsa gochuu isan barbaachisu Oromoo ofiin of danda'a kan jedhu qaba. Eenyuyyuu yoo qabsoo Oromoo gane yoo maseense qabsoon Oromoo duubatti deebi'uu akka hin dandeenye agarsiisa jechaadha.
jeequmsa akkasiniin fakkaanne kun sagalee isaanii agarsiisaa jiru malee sagalee isaanii dhageessaa jiru malee jeequmsa tokkollee miti. Waraanni sagalee dhukaasa tokkoyyuu hin jiru. Sagalee isaanii ibsachaa jiran sagalee isaanii garbummaa dinne jechaa jiru. Namoonni wanta kana jeequmsatti akkam fudhannee qeerroon bilisummaa Oromoo sagalee qabu ibsachaa jira malee jeequmsa miti. Namoonni akkam baqanne akkan sodaanne. Namoonni gara dirreeffannaa kana yookaan immoo malkaa irreechaa dhufaa jirtan humaa dhukaas hin jiru, humaa lolli hin jiru, qeerrootu sagalee isaa dhageessisaa jira. Wanta biraa tokko iyyuu hin qabu. Kan ammoo namoota deemsaan dhufanii bakka kana ga'uu hin dandeenye sheer gootanii laayik gootanii waan dabarsuu dandeessu jechuudha. Tamsaasa kallattii kana kan dabarsaa toora Finfinnee malkaa Finfinnee irraatii isiniif dabarsaa. Mootummaan kun waan akka kanatti darbaa jiru wanta ta'aa jiru kana boruummoo namoota as keessa suuraadhaan mul'achaa jiran kana hidhuu ni danda'a, balleessuu ni danda'a, ajjeesuu ni danda'a. Kun immoo garbummaa keessa jirru caalaa hin ulfaatu. Garbummaa uummanni Oromoo irra keessa jiruu fi uummanni Oromoo gaaffii gurguddaa qabu otoo hin deeffatin uummata gaafa Afrikaa ta'ee sagalee isaa ulfaafamee akka saba biyyooti illee otoo lakkaa'amin Itoophiyaa keessa waggoota baay'een jiraatee jira. Qabsoon uummata Oromoo adda bitee keessumatti immoo waggoota 5 kana dura eegalee lasaa kanneen akka Abiyyi Ahimedii fi deeggartoota isaaniitiin maseenee jira. Amma immoo deebi'ee qabsoon bilisummaa Oromoo akka finiinuuf yeroo humna Finfinneetti wal ga'e akkaataa kanaan sagalee isaa ibsachaa jira. Jeequmsi hin jiru, dhukaasni hin jiru, wal loluun hin jiru, sagalee dhageessifachuu qofaadha jechuudha. Jawaar haa hiikamu jechaa jiranii, Baqqalaa Garbaa haa hiikamu jechaa jiranii, inni kun immoo Abiyyi Ahimediif Shimallis Abdiisaaf gaaffii ta'uu qaba. Egaa hordoftoota keenya sagaleen kun nuyi kaleessa warra nu bilisoomse, kaleessa warra sagalee nuuf ta'e mana hidhaatti naqanii har'ammoo ofii isaanii aangoorra taa'anii
barcuma isaanii ho'ifachaa warra bilisa nu baase warra aarsaa nuuf kaffale nuufaa hiikan jechaa jiranii. Jawaar hiikamu, Baqqalaa Garbaa hiikamu. Jawaar maatii qabaa, Baqqalaa Garbaa maatii qabaa, saba qabaa. Maatiif saba qabanii maatii isaanii irraa adda bahanii hora irreechaa irratti hora Finfinnee irratti kan argamiin mana hidhaa keessatti dabarsaa jiru. Namoonni kun qabsoo gurguddaa kaffalanii turan. Namoonni kun aarsaa guddaa kaffalanii turan. Haa ta'u malee mootummaan Abiyyi Ahimad namoota qabsaa'ota Oromoo kanneen Oromoo harka wayyaanee keessaa baasan mana hidhaa keessatti galchee har'a aangoo harka kaawwatee isaaniin dararaa jira. Egaa dararama qabsaa'ota uummata Oromoo, dararama Jawaar Mohaammed, dararama Baqqalaa Garbaa fi dararama qabsaa'ota warreen kaanii fi warreen galaafatamaa jiran kallattiidhaan malkaa hora Finfinneetti ibsachaa jiran. Egaa yaa Oromoo dhugaa dubbachuudhaaf qabsoo uummata Oromoo warri maseensan warri qabsaa'ota Oromoo hidhan isaan yakkamoota. Kanaaf Abiyyiin Jawaar faa hiikuu qaba, Baqqalaa faa hiikuu qaba. Dhugaa Haacaaluu Hundeessaa firaaf aantee isaaf uummata Oromoo kanatti jaalatuuf ifa gochuu qaba. Uummanni Oromoo akka yamarroo kunillee sassaabantii guddaadha. Tamsaasa kallattii kana waliif akka godhan tamsaasa kallattii kana kan dabarsaa jiru waan abboonsaa
mootummaa Itoophiyaa gaaffii uummanni Oromoo gaafataa jiru kun dhugaa miti. Maaf hin deebi'u? Otoo Jawaar hin jiraanne dhugumaan ati gara aangoo ni baata. Otoo Jawaar hin jiraanne, otoo Baqqalaa Garbaa hin jiraanne dhuguma wayyaaniin mana isaatti gala ture. Baay'ee gantummaa cimaa nama gaddisiisa. Dhugumaan oolmaa Haacaaluun uummata Oromoof oole du'atu isaaf mala ture. Egaa namoonni kallattiidhaan tamsaasa kana hordofaa jirtan inni waraanas dhaabbatee jira. Qeerroon sagalee isaa dhageessaa jira malee jeequmsi tokko iyyuu hin jiru. Dhagaa darbachuun hin jiru. Gaaffii gaafachuu qofatu jira. Isa kana hubattanii akka waliif qooddan sagalee keessan addunyaaf akka ibsitan. Egaa dhugaadhuma uummata Oromoo gaaffiin uummata Oromoo kamtu deebi'ee waa'een Finfinneen deebine waa'een afaanii hin deebine aangoo isaanii barcuma isaanii tolfachaa akka jiran namni hundumtuu ni yaada. Isa kana immoo Abdii Raggaasaa jedhamee isa kana immoo qabsaa'onni ijoo akka Jawaar Mohaammed kan akka Baqqalaa Garbaa uummata Oromoo qofa otoo hin taane uummata Itoophiyaa kan bilisoomsan isaan kun hidhamanii isaan kun mana hidhaatti ukkaanfamanii mootummaan aangoo taa'uun sirrii miti. Aangoo isaa barbaadna otoo hin taane aangoo isaa akkuma qabatetti qabatee qabsaa'ota Oromoo fi uummata Oromoof qaqqaalii warreen ta'anii fi warreen aarsaa guddaa kaffalan akka hiikaniif qeerroon bilisummaa Oromoo gaafachaa jira. Asumaanis assaayimentii guddaa hojii guddaa Jaal Marroof yookaan Dirribaa Kumsaaf dabarsaa jira qeerroon. Jaal Marroon nu bilisoomsaa qabsoon uummata Oromoo ni finiina. Jaal Marroon bilisa nu baasa qawween Jaal Marroo nuuf bilisummaa fidaa jechaa jira uummanni kun qeerroon kun. Kanaaf akkuma bara darbe jedhe Jaal Marroon guyyaa gootota Oromoo handhuura Finfinnee yookaan Finfinneetti ni kabajna malee si'a booddee yookaan uummata Oromoo bilisa baafna yookaan immoo duunee argamna jedhee waadaa nuuf seeneera. Jaal Marroofis kun ergaa cimaadha. Ergaa baay'ee guddaadha. Ergaa baay'ee assaayimentii guddaa yookaan immoo hojimalee guddaadha. Uummanni si eegaa nuyi si eegaa jirra. Uummanni Oromoo bilisummaa barbaada. Akkuma Jaal Marroon jedhe gaaffii parsantii 100 hir'uun barbaannu gartokkeen barbaannu jechaa ture waan ta'eef isa kana assaayimentiin guddaa Jawaar Mohaammed fotoon taane amma kallattiidhaan kan kennaa jiru qeerroon Jaal Marroodhaan. Marroon bilisa nun baasu taanaan qabsoo keenya akka waan fashaleessetti fudhannaa jedhanii dubbachaa jiran. Uummanni Oromoo deeggarsa haa taasisuu fi deeggarsi ni taasifamaa fi Marroon bilisa nu baasa qawween Marroon nuuf furmaataa jechaa jiran. Sagalee dhageessaa jiran. Jaal Marroofis kabajamuu Jaal Marroo kun siif ergaa uummata Oromoof immoo dhaamsa guddaa. Kanaaf ani yoommaa dubbachuu hin danda'u isa kana garuu lapheen bilisummaa Oromoo yookaan immoo lapheen qeerroo bilisummaa Oromoo maal akka fakkaatu ilaaluu ni dandeenya, hubachuu ni dandeenya. Dhuguma Oromoon dhugaan qabu, dhuguma Oromoon hin miidhamne, dhuguma otoo Jawaar Mohaammed hin jiraanne Abiyyi Ahmed aangootti ni baha ture. Wal gaggalaafannaa malee misoomuu qabnaa jechaa jiran. Sirba Haacaaluu egaa hordoftoota keenya sila yaadannoo Haacaaluu hundeessaaf taasisanii turanii amma immoo sirba Haacaaluu hundeessaatiin absoo isaanii finiinsifachaa jiran. Egaa anillee dhaamsa kanan qabu qeerroon bilisummaa Oromoo bakka jirutti qabsoo karaa nagaa sagalee karaa nagaa kana cimsee finiinsee itti fufuu qaba. Dhagaa hin darbatiin nama dhagaa darbatullee namni kamiyyuu diina Oromooti. Sagaleen Oromoo akka ukkaanfamu kan barbaadutu dhagaa sitti darbachuu danda'a. Kanaaf
namni kamiyyuu dhagaa hin darbatina, namni kamiyyuu dhagaa hin darbatin. Garuu gaaffii isaa finiinsee borus hora Finfinnee hora Arsadeetti itti fufuu danda'uu qaba. Like, share gochuun waliif qooduu hin dagatina. Egaa wanti guddaan na gammachiisu gaaffiin Oromoo gaaffii Itoophiyaati. Deebiin Oromoo deebii Itoophiyaati. Oromoo yoo bilisoome, Oromoo yoo nagaa qabaate, Oromoo yoo tokkummaa qabaate, uummata Itoophiyaa kana ijaaruu ni danda'a. Uummata Itoophiyaa kana miti Afrikaa ijaaruu ni danda'a. Garuu wanti guddaan warreen qabsoo uummata Oromoo ganan kan akka Abiy Ahimedii fi jaleewwan isaa kan akka sagalee diigaana jeequ jira. Uummanni Itoophiyaa illee gaaffii uummata Oromoo kana gaaffii isaa godhatee fudhachuu danda'uu qaba. Otoo Oromoon kumni shanii olitti wareegamne ta'ee jijjiiramni har'a jirru kun hin jiru. Gaariidha. Har'a mootummaan akkaataa kanatti qindeessee haala kanaan qindeessee irreechi kabajamuu taasisuu isaarra bara darbeerra fooyyee qaba. Garuu gaaffiin uummata Oromoo ammallee hin tuqamne. Aangoo wal hirkaa fuudhii isaanumaa isatti isaanumatu isaan malee isaanumatu isaaniin wal jijjiire malee gaaffiin Oromoo hin deebine. Inni kun gaaffii Abiy Ahmed ta'uu qaba. Inni kun gaaffii warra gurguddaa kana ta'uu qaba. Mootummaan kamiyyuu haa ta'u, ani har'a dhugaa tokko dubbachuun barbaada. Mootummaan kamiyyuu yoo ta'e Oromoon hin bitamne taanaan, Oromoon hin jaalanne taanaan, Oromoon hin feene taanaan mootummaan Oromoof hin taane Itoophiyaaf hin ta'u. Dhugaadha. Namni ofiif hin taane eenyuuf taane? Uummanni kun tokkummaatti isa barbaachisa. Share gochuun laa jaalmarroo ergaa cimaadha. Kunis dhugumaan qabsoon uummata Oromoo galma ga'u yoo barbaade akka waadaa keetti, akka waadaa Oromoof galteetti guyyaa gootota Oromoo Finfinneetti iddoo amma hora Arsadee reeffannu kanatti akka kabajnuuf assaayimentii cimaa fi amma kallattiidhaan